Galaatiyaan hin jiru galateeffannee galla jedhe namichi. Namicha qabeenya xiqqoo qabu naannoo baadiyyaa jiraatu gooftaa Yesuusin kan hin beekne tokkotu ture. Guyyaa tokko gara waldaa kiristaanaa dhaqee miseensa guutuus ta'e. Gadi taa'ee hundee macaafa qulqulluus utuma hin baratiin maanguddoota waldaatti sissiquudhaan tajaajilaa akka kennaniif yookaan immoo saba Waaqayyoo tajaajiluu akka barbaadu gaafachuu jalqabe. Namichi xiqqoo sooressas waan ta'eef waldaatti waan garaa garaa ni kenna yookaan immoo qabeenya isaa waldaadhaaf ni kenna. Yeroon jedhu babal'isuu wangeelaaf kurnaffaa fi kennaa jaalalaa isaa ba'eessa godhee kenna. Ba'ee tajaajilus barbaadeera. Haa ta'u malee akkaataan beekumsa wangeela hubachuu isaa achi ba'ee tajaajiluuf ga'aa miti. Garuu itti deddeebi'ee sagantaan lallabaa akka kennamuuf maanguddoota waan rakkiseef guyyaa tokko sanbata ganamaa akka inni lallabuuf maanguddoonni namni muraasi hin eeyyamaniif. Maanguddoota keessaa tokko dursa macaafa kee sirriitti dubbisii tajaajilli sin darbuu sirriitti hubannoo horadhu malee booda bal'inaan sagantaa siif baafnaa jedhe. Akka inni har'atti ba'ee hin tajaajilles itti dubbate. Harki hedduun akka lallabni kennamuuf waan murteessaniif sanbata ganama Galaatiyaa keessaa ija hojii foonii fi hafuuraa bakka jedhu sana baafatee dhufe. Macaafa inni qabatee dhufe kirrii ittiin bakka barbaadame dafanii baafatan waan hin qabneef citaa xiqqoo cabsee kutaa Galaatiyaa qoodduu kaa'atee dhufe. Akkuma isinuu beektan dur waldaan baadiyyaa soolaaris ta'ee ibsaas hin qabdu. Macaafa dubbisuuf akka mijatutti bakki itti lallabamu yookaan bakki pulpitiin kaa'amu foddaa jiraachuun dirqama. Egaa foddaan immoo ifa qofa osoo hin taane qilleensas ni galcha. Battala namichi lallabaaf ka'ee dhaabbatu bubbeen humnaan dabalaa dhufe. Gaasheenis guyyaa jalqabaaf amantoota dura waan dhaabbataniif isaaniyyuu bubbee garasitti urgufamoo jalqabani. Akkuma isaan amantoota ol kaasanii akka wangeelli nutti dubbatuuf xiqqoo kadhanna jedhaniin saba dunuunfachiisaniin kadhachuu eegalaniin humni bubbee foddaa irraan seenee baay'ee humna guddaadhaan yeroo ol seenuu wangeela gidduutti citaa isaan kaawwatan lafatti harcaate. Afaan lama galateeffatanii yeroo sabni gadi taa'u wangeelli walitti deebi'ee jira. Dafanii bakka Galaatiyaan jiru baafachuuf bakka inni itti barreeffame iyyuu hin beekani. Dafqa illee gubbaan dhangalaafachaa Galaatiyaa barbaadee erga dhabee booddee yeroo inni gara maanguddootaa ilaalu maanguddoota keessaa namicha isa akka inni hin baaneef mormaa turetu wangeela qabatee taa'a. Egaan namichi wangeela baatee jiru ilaalanii wangeela koo keessaa Galaatiyaa barbaadeen dhabee kan kee irraa mee Galaatiyaa nuuf dubbisi jedhani. Maanguddoon sun dura iyyuu bilchaadhu jedheera waan ta'eef lakki kan koorrayyuu Galaatiyaan hin jiru jedhee deebiseef. Waan godhu yeroo dhabu Galaatiyaan hin jiru galateeffannee galla jechuun iddoo lallabaa irraa xop jedhee bu'ee dhaqee taa'e. Isa booda sabni sun maal ta'ee maaloo na hin gaafatinaa utuu yeroo sana ka'ii rakkoo kana furisiin jedhanii maal gootaa baay'ee ulfaata maalumaafuu yeroo hundaa qophaa'uun yookaan immoo qophaa'anii taa'uun gaariidha. Egaan as keessatti ergaan keenya hordoftoota keenya gonfoo miidiyaa namoonni utuu ofii hin guutamiin namatti guutuu yookaan immoo akka namni guutu barbaaddan yookiin akka namni guutuu ta'u barbaannu namoonni eegduu waldaa kiristaanaa taanee jirru immoo nama qarshii ittiin waldaa ijaarruu qabuu fi nama kennaa ittiin saba tajaajiluu qabu adda baafnee bakka isaan barbaadamnetti itti haa fayyadamnu. Sababiin isaa inni qarshii guddaa wangeela bal'isuu kennuu danda'u of harkaa qabu
ayyaana guddaa ittiin tajaajilu qabaachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef inni kennaa wangeela lallabuu fi barsiisuu qabu immoo qarshii guddaa waldatti kaffaluu waan dhabeef fulbiitii irraa adabannuu hin qabnu. Akkas hin ta'u yoo ta'e kan gidduu jara kanaatti rakkatu amantoota garraamii dubbii Waaqayyoo dheebotee waldaa adeemudha. Namni saba kana duratti ba'u waan saba kanaaf barbaachisu of harkaa hin qabu yoo ta'e mee iyyaa Hafuurichaa utaalaa galateeffadhaa jedhee garaa bokoksee gadi nu dhiisa. Xumura irratti tajaajiltootaaf dhaamsa nuti dhaamnu dura gadi teenyee haa barannu. Ergasii haa barsiifnu. Dura haa gorfamnu. Ergasii haa gorsinu. Dura ofii haa dubbannu. Ergasii ol haa baanu. Daqiiqaa 40 sabatti lallabuuf yoo xiqqaate kutaa sana guyyaa 4 ofitti haa lallabnu. Hangafoota keenya hundee macaafa qulqulluu sirriitti beeknaatti siqannee waan nuuf galuu didee haa gaafannu. Wal irraa haa barannu. Waan hin beekne dubbachuu haa dhiifnu. Qophii nama biraa hannee waraabnee lallabuu haa dhiisnu. Hafuurri qulqulluun dhoksaa macaafichaa akka nuuf ibsuuf Waaqayyoon haa kadhannu. Yoo akkas ta'e saba duratti baanee muka qabataa hin dhabnu. Kan amantootaa maal akka gochuu qaban boodatti deebinaa hin dubbanna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Egaan ergaan kun ergaa jabduu waan ta'eef hordoftoota Gonfoo Miidiyaa sheerii waliif godhaa. Miidiyaa keenyas sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Miidiyaa kana gara fuulduraatti achi butaa isiniin jenna. Waan gaarii tokko immoo qabannee dhufaa jirra waan ta'eef Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.